Nubo ichaan beekamna. Gooticha gaafatii kan saba isaatiif yaadu kan rakkoo Oromoo maraa akka rakkoo isaatti aadu. Yaa gara laafessa koo qaraa dhaloota qubee akkana taatee si arguu kiyya garaa na gube. Nuuf jecha osoo fiiduu ijoollummaa kee dhabdee numaaf jecha tumamtee yeroo kumaatam cabdee Oromoo tokko godhuuf halkan guyyaa dhamaata dhaloonni ol ka'u barisu malaalaa jabaata. Mataa waliin nu qabuuf fayyaan qabdu se'amtee numa tokko godhuudhaaf maraataadhas je'amte. Waan ati nuuf jecha taate seenaa dubbata. Gadda kee yeroon argu garaa koon na gubata. Nuti dhaloonni ol dhufu si ilaalleef gorsina. Kadiirsi dhabuun taanu hacaaluu sitti obsina. Anaa kee yaa goota koo kadiir koo rabbi jira. Homaa tokkolleen taatu of biraa dhabdus fira. Hanganni qarshiin dhabeena wallaanaa yaa qomoo jedhutti eegaa jirtammoo maal taatan yaa Oromoo. Gaafa lubbuudhaan jirru osoo wal jabeessine harka maranneen teenyu hacaaluu geggeessine. Hamma sheena uf deemna tokkoon godhinaa shakkii hirrafinaa Oromoo kadiir wallaanaa lakkii. Rasachuufin uumamame jireenya lafaa lafee